dukkana keessa jira wanni isin qofa wanni dukkana keessatti isin ofumaan ilmaan dukkana dhalate ilmaan ummata rasul ifa qabsiifateetu mataa ifa dukkana keessa jira abich dukkantummaan isin keessaan baanetuma aboo yaa rabbi nama keenya dukkana keessaa baase ni dadhabnee beekbarana onne tanaan nu haphate ta'a jennee kadhannee dadhabne jechuudha. Ubbuleessuma isaa ka Oromoo miidhaa akka nama waan guddaa tokkotti bocola anjoollee biyya Arabaa tana warabbil Ka'aba gatii isin kabalchiisa wanni isin nama godhu jirtan waan takkaa ilmi namaa waan alagaan waan diin nurratti dalagii wal godhu jirtan qaanfanne nuti qaanfanne warabbil Ka'aba qaanfanne mee sabaa fi Oromummaa fi jinni dhiisi fannisi deemiti kanumaa dhiisi hunda dhiisi namummaa akkamii wallaalan nama akka kan keetii kamiila lama qabu harka lama qabu ubbule yaa baguma dayyuusni jannata hin seenu kuramni gisee biyya Arabaa tana dhaqe rabbii biraati ati rabbiin gaafa yaman seenuu deemtu yaa rabbi takkittu matana bishaaniin irra dabarsettee guyyaa boru fuula isaa dhaabbatu san ilmi namaa sodaatu qaba ilmoon aayaa qaba jiruun duniyaa tana zalaalama irra hin jiraatu feetu namaa wal lolli feetu namaa wal boncore feetu wal dubuce fuula rabbii dhaabbatuun kaayafan qabu maqaa Oromootii fi maqaa ganda gosa keenya hunda ba'attanii obboleeyyan keenya wal nyaatanii Oromummaa nu jibbisiiftan Oromummaa dhiifni bocola yoo xiqqaatte barboo ilmoo yoo abbaa caaluu dadhabde abbatti dhalootii bar eenyurraa dhalattan namummaa akkamit dhabdan akka namu waan jabduu godhee tokkotti dhukkubni singiggoon arra harka duuba waliitanii waltumtan ubbuleessa kan kee afaan Oromoo saw yaa rabbii jaaso sinjau hinduutu ati qabrii kophaan seentu hinduutu sibiila hin dadhabdu arra humna qabda dargaggeessa fiiguu dandeessa tumuu dandeessa cabsuu dandeessa humnaa si dadhaba umrii si deema ni sheenoyta namni hojii akkanaa dalagu addunyaa fi akhiratti illee sheenamaadha. Ye qalbii bitadha ijoolleen biyya Arabaa jirtan rabbuma guyyaa qiyaamaa san sodaadha namni hangudee miti dachii keessan biqilu namni hadaa miti lafaan meeru namni namarraa dhalata bineensarraan dhalanne ubbuleessa kee akka kee harka lama qabu miila lama qabu ija qabu Oromoon tahiyyoo fadhe sabuma fadhe haa ta'u namni kamin nama roorrise namni namummaa hin qabne namaa miti bar bineensa warabbil Ka'abaa bineensa ilmi namaa aayaa qabaachuu qaba sodaa rabbii qabaatuu qaba qalbii qoma miidiyaan bara waan guddaa miti waan guddaa seen bocolaa bara as gubbaa fiddee kana goone wal nyaatu bara namni wal nyaatu akka beekumsa laalu wal xiqqeessuu akka guddinatti miidiyaa kanarraa dhuftee haadha namaa arrabsita abbaa namaa arrabsita innaa bocola hagana hunda wallaalummaa jiraahi yoo gari akka rabbii keenya beenu nu godha alhamdulillah rabbi khiyya aylina kan tetanarraan fudhatini beekumsa namaa miidhu yaa rabbii khiyya naan gannini wallaalummaan namaan hin miine naa wayya naa dhiisi yaa rabbii khiyya jettee akka rabbii khiyya galatoonfattu si godha والله الرب مخنا والحمد لله جيتين سلام بكم سنة ما ميدان قبات الرب والله لما نقارد يا رب والله لما تيجي تنا ناديس برا هذا في بنا ما ميديا وبباني الرب سون أكوان قدينة تلالو للو تكنا خنا خيست نمني قلبي قباتو قبا صدا ربي قباتو قبا نين دعاء بيخو قبا رسول صلى الله عليه وسلم المنا ما برسيسو دوتي كهاداجي وبليس أخي خوال جالت أماتي تجالت أباخي خجالت صاحبي خجالت خدوان دبدين قبضت أجي خيستي نمني أركي وانبرن هنگا أدو يوم القيامة وانبرت نمني وابرتشو قبا قلبي هرتو قبا ربي صداتو قبا نمني ربي صداتو قبا نما ميدو وكا قدنة اللالي نما تكيسو وكا بيكم ست اللالي hundi khanya boru fuula rabbitti wal geeny ubleeyyan kay nama haa ta'u namummaa qabaa
nama tokkotti illee himatin akkana na godhanii akkas na godhanii inni illee hin jin miidhami haqa miizaana miidhamaa fi miidhaadhaa rabbi irra adda beeku hin jiru obboleessa kiyya bareeda maqaa oromoo ba'attanii gosa feete ta'e nama ati namummaa qabaachuu qabda waliin miidhina akkas waliin godhina obboleeyyan kiyya aboo rabbiin qalbii isinii haa bitu taa'a ni du'a namni lubbuun jiru du'a jiruu qaba namni lubbuun jiru humni arra ati qabdu si wajjin warta fokkinni beekumsa fokkinni macarrashaa ka beekumsa namaa miidhan obboleessa kiyya waliin miidhina waliin nyaatina qalbii bitadha rabbii guyyaa qiyaamaa sodaadha waan isin wal gootan oromummaa himachuu jibbine duuba ta oromummaa dhiisime maqaa naggadaa gootan oromummallee naggada gootan gosallee naggada gootan waa butachuu jecha gosa kana arrabsita waa butachuu jecha gizee waa hatte gosa jala fiidee dhokatta gosan qabu an nama akkatti yoon isinii ta'e isiniif hin ta'a hattuun gizee waa hatte gosa jala dhokatte awwaan gosa san ta'eef abalu gosa san tokko jennee lolla gosa teenyaa nu barbaadanii irraa fudhanna ni arrabsina hattuun gizee naggada goota waa hundaa jiruu duniyaa tanarra akka nama umrii dheertuu jiraatu gosa namaa xiqqeessitan kana xiqqeessitan gizee waa hattan gosa jala dhokattan gizee maal jettan maal jettan oromoo fi maarriyyoo ta'e oromoo sababa godhattan of ta'e jiraadhu ifiif gaarii dalage gaafa ati hujii gaarii lafa tanarra dhiifte ati oromummaa keetiif sabummaa keetiif shanyii teetillee namaaf himuun hin barbaachisu hujiin ta'e fi gosa teetillee baafti yoo dhokatte hundi gosa tante akka raasee baasa hujiin ta'e hujiin gaariin ati duniyaa tana gubbattale ifimtee gosa kee barba hannaaf moo wallahi angostiti yimarro hattu gizee waa hate gosa jala dhokata awwaanin gosa maarriyyoo ta'eef nuti oromoon rakkoo mataa isaa qabus kamataan nangagga rakkoo mataa isaa nuti oromoon duraanuu kanuma oromoon akkanuma wal goote oromoos maqaa nyaattan isin quban qabda oromummaa namni tokko oromummaa waan fedhe ta'e si caala hojiiteetii dubbata namticha waan gaarii dalagu gosti isaa eessa si qoratanii gosatee baasan haadhaaf abbaa gatillee maqaa yaamsista naannoo itti dhalattillee biyyatti dhalattirre ifimuun hin barbaachisu yoo hannaaf taate malee angositti jabaarri yoo gosa keenya tuqanii baarree gosateenya nu laala kan hiiraa qabu gosa maarraa ribsa no adeeroo namni namummaa qabaachuu qaba namummaa waan guddaadha namummaa tan rabbi nun dhorkin kanaafu namummaa qabaadhaa obboleeyyan kiyya ijoolleen biyya Saa'udii biyya Arabiyaa jirtan namummaa nu jibbisiiftan gosallee hin jo'an oromoo maarra hin dhaqqabu namummaa nama akka keetii ka rabbiin uume ka jiraachuu fadhu bareedaa harka lamaa fi miila lama qabu miitee roorisaa akka waan guddaa takkatti yoo bocolummaa taate wallaalummaa taate malee wallaalummaan kana dabaranii jira jee iyyaatu duniyaa tana gubbaa gosaa miti rakkoo miti namummaa wallaaluu waan fokkattuu beeka kanaaf namni eenyullee sodaatina nulleen dhagahina sheekootiin gurguddoodhaan isinitti himte yeroo kuma takka nillee walaakin rabbi tokkicha guddaa sodaadhaa ka isin uume ka boru fuula isitti tole qabamtatan kanaa dhaamsa kiyya kanaa obboleeyyan kiyya biyya isaanii jiraana biraanii kanuma asumattiin tana jee dabruufadha galatooma na haga dandeenyutti obboleeyyan kiyya akka walitti dhaloonu walaa gorsinu namummatti akka amanu namni kun gartee obbolummaa gosa fadhe haa ta'u nama wal maxxanfatu wal kabajuu wal jaalachuu akkasii hedduu galatoomaadha hedduun isin jaaladhaa obsa harar obboleessa kiyya bareedaa thank you my family sartushaa na akkasii hedduun galatoomaa ulfaadhaa naaf jiraadha